في الصوماليو هيريا ولا فراوان تتعامل راوان تكسي مولات دبرتي تقوتو أكسي تيتو كورسا كيني تدرت نموني غافا غمتشو كيساني كوبا سنينكام أكسو ممو غافا سنجد سنجد كيسان كيساتي في كيتشان كانو فاني سننا كوان نموني سنجال لوان سنينك كوان إنسا إينا زتي أكام جسورة دين واي كورسا كانا تيياد نغافي ارار واق ايو كلاف كلت تيجرتن هندوما تشني فوايت كم جمو في تعال لتمو هردتو تدر انترتينمنت اكم جرتنا يا في سنين انا بلدي كي سو واي نغاكوتي بغينا نغاتي كم كان اسمي جتشو انزال نغاكوتي انسيتي مي بويا لا كانا غورتو بلدي كو تو كنا غورتي اسم غورتو برباد ان لي جتشو لسابوبي سانا لكوتي فارا ورتا تان سبسكرايب غوتشي ماجي كوتشي دبلا واشن جتشو انزال ماجي كو تابن كان جرتاني موتي شير نا غورا لايك اكسمو يا ريت ابدن كومنت جلتنا افكا وبين سايو يرو ما كانا نموني باييني بلي ساني شوبين دغون غورا ساني ساتو دغون غورا ساني ساتو واتي يرو تيمي تمو في هيمتن قفا ارجينا وان ديتي انا تو كانا بلي سي يرو تينا مون جنا هنجرو اكلينا كسنا بلي سي يعني نمني كسامي تيرو تي دوبا كان ارجينا جتو تنافي نموني ناني كان كوتي جدي باي سانجالتي باي تدياتي تشتي كوسي تي هاسا تي نموتن كان كوتي جدي اكغرا كوتي ستي كوسي قوسا كويوكين دوبي كوكيسا دوبي واي مباسدي كنرا فغاتان هيريو تلمس سادي سارجيجا كونهم دمتو سببين اني همتو تي ادا في مو نموت مثلا تو حوانا في ايتو جدي تنن او بلتي تكو غافت يشيني تكسنا جدي هيريو نكيشو كاركاميتي hiriyaa jechuun nama guyyaa tokko lama bartee wajjin ittiin haasaa taasistedha. Akkasuma immoo hiriyaa jechuun nama qilleensarraan bartee dhimma jiruuf jireenya keetti haasaattedha. Yookiis immoo nama guyyaa tokko rakkina si oolche yookiin rakkina oolchitedha. Lakkiin hiriyaa jechuun nama imala fagoo wajjin deemuu dandeessu. Nama guyyaa qabdus guyyaa dhabdus si wajjin imaluu danda'u. Nama guyyaa gaddites guyyaa gammaddes bira dhaabachuu danda'u. hiriyaa jechuun haalota kam keessattuu kan si biraan akka hiriyaa jechuun gaafa qabde yookiin gaafa gammaddise cinaa ta'e gaafa gaddise kan sirraa fagaatu jechuu miti. Hiriyaa jechuun nama imala karaa fagoo deemuu danda'udha. Ansi hiriyoonni koo kun namoota akkamii akka ta'an ibsuuf hin dandeenye. Sababiin isaayyuu yeroo baay'ee namoota guyyaa lama sadii wajjin ittiin haasofne sooshaal miidiyaa kanarratti namoota alaala irratti beeknu hiriyoota keenya jennaan. Haa ta'u garuu namoota sanaatiin itti dhiyeenya wanti nuti beeknu tokko hin jiru jechuudha. Alaala irratti wanti isaan maxxansan akkasuma immoo bakka jireenya isaanii laayifii isaanii alaala irraa arginu isaaniitiin ilaallee hiriyaa kootti hin jenna. Kanaaf namoonni sun gaafatti dhiyaanne hamma gaafa alaala irraa arginu sana nuuf ga'uu danda'u. Burqaa qulqulluu tokko bishaan booraan gaafarratti namni irra isaa sana boores yoo bishaan sun kan deemu ta'e garuu booruu sun irraa deema gajjallaan sababaan ta'u. Hin taa'as yoo ta'e bishaan sun gubbaarratti hafa malee gajjallaa xureessuu hin danda'u hin yaadamu. Burqaa booraa tokko qulqulluun sunis yoo itti namni hamma fedhayyuu qulqulluu ta'u gajjallaatti fudhachuu hin danda'u. Sababiin isaayyuu maddi burqaa sanaa xuraadha waan ta'eef waan jirti. Egaa kunis maal jechuudha? Keessoon nama tokko yoo qulqulluun taane namni tokko keessa isaatti yaada gaariin hin jiru yoo ta'e keessi isaa wanta hamaarraa bilisa yoo hin taane yoomiyyuu gaarii siif ta'uu hin danda'u. Yoomiyyuu dubbii kee keessa waan gaarii hin barbaadu. Sababiin isaayyuu keessi isaa qulqulluu miti waan ta'eef. Yaanni nama kanaa yeroo hundumaa waan hamaa yaada waan ta'eef sila na ta'eef yookiin sila si ta'eef miti. Keessoo namaatirraa yeroo jirti. Dhuguma bara. Keessi namaa yoo qulqulluu hin taane baay'ee ulfaata. Keessi namaa yoo qulqulluu hin taane bira miiriyaan akka kana gaafa sii tole yookiin gaafa gammaddee gaafa jireenya kee keessatti haalonni sitti tolan gammachuu kee kan mataa boosaanitti ta'u akkasuma immoo gaafa gaddite. Gaafa gaddi mana kee seenee madda gadda keetii sana baruudhaaf
fiigani gara jireenyaatti kan dhufan jiran. Haa ta'u malee hiriyaa jechuun garuu gaafa gaddaas gaafa gammachuus kan wal biraa nabdan. Akkasuma yeroo dogongortee kan si gorsite yookiin kan si gorsu. Kallakki wanta kana kun sirrii miti kanatu sirriidha jedhee si deebisu ture. Bara amma kana garuu hiriyoonni akkasii hin dhibani. Gaafati waan gaarii hojjettu si cinan jiran. Gaafati garuu dogongora xiqqoo hojjettu dogongora keessa dhangabaa dhaabuu barbaadu. Kanaaf maal isin jechuu barbaadeeni? Walumaa gala namni bara kana dhufaata. Kanaaf hiriyoonni baay'een isaanii irra kan nutti fakkeessan. Gaafa nuti gaddinee gadda keenyatti keessoon isaanii hin gammada. Baddaarra garuu ayii jedhanii dhiqan nu xuuxan. Akkasuma immoo gaafa nuti gammannee gammachuu keenya isaaniif qooduu barbaannutti gammachuu keenyatti sabab kan nuuf ibsanii keessa isaaniitti kan dhukkubsatan mataan isaanii kan bu'aafatan. Bara ammaa kana keessatti hiriyootni hiriyaa dhugaa kan jedhaman nama muraasa. Isaanis nama rakkina keessatti nu cina dhaabbachuu danda'an. Nama dhugummaadhaan keessoo isaa qulqulleessiin wajjin jiraachuu danda'u. Kanarraa kan hafe garuu yeroo ammaa kanatti harka caalaa isaa kan ilaalaa jiru hiriyoota gaafa qabnu, gaafa gammannee jirru, gaafa irratti tolee nutti dhiyaatan kunis faayidaa yeroo muraasaa nurraa argachuuf jecha jechuudha. Gaafa nuti gaddine, gaafa nuti kufne garuu dursa nuni of kaasuu qooda qaban suura nu kaasuuf warra ariifatan. Kanaafiyyuu obboleettii obboleessa koo. Hiriyaa akkasii qabda yoo ta'e madaalii jireenya kee keessaa baasi. Dhugaadhaanii gaafa keessumaayyuu hiriyaa ollaa fira wanta jedhaman irraa wanta akkasii mul'ata. Dubartii tokkotu akkas jetteetu gorsa kenniti turte. Namoonni gaafa gammachuu keessanii quba isin hin qabne akkasuma immoo gaafa isin gaddisan gadda keessan keessatti fiigichaan kan dhufanii isin naqqaban. Namoonni sun jaalala waan isiniif qaban hin fakkaatu. Se'iinaa jetti. Akkam jechuudha jedheen waa'ee gorsa kana ittiin yaada. Sababbiin isaayyuu yeroo baay'ee namoonni rakkina keessatti fiiganii isin naqqaban waan isin jaallatanii fi yeroo itti jedhaman gorsa dhagaa. Isheen garuu akkas jette namoonni gaafa isin gammaddan quba isin hin qabne gaafa isin gaddisan garuu dursanii isin naqqaban isin yaadanii osoo hin taane madda rakkina keessan gana baruufi jedhu. Ajaa'iba! Kanaaf namoonni yeroo baay'ee yeroo nuti gammannu yeroo nuti tolu yeroo haalli nuuf toora galanii mataa dhukkubbiin kan isaanitti ka'u jireenya keenya keessa gadda kan barbaadan jireenya keenya keessa qaawu hirruu kan barbaadan baay'eetu jiru jechuudha. Nama fagoorraa osoo hin taane naannoo warratti yeroo baay'ee wanta akkasii mul'ata. Kanaaf maal jechuu barbaadeeni kun hundumtuyyuu keessoo namaa qulqulluu keessoo namaa yaada gaarii hin qabu yoo ta'e yaadi gaarii yookiin immoo wanti gaarii keessoo namaatti burquu hin danda'u jechuudha. Kanaatiif gaafa jireenya namaatti gammachuun tokko yookiin immoo wanti gaarii tokko jireenya namaa saniif ta'u gaddatu jireenya isaanii keessaa immoo burqa jechuudha. Gaafa nama sanarratti gaddi ta'u gammachuutu keessa isaaniitti burqa jechuudha. Dhugaa dubbachuuf kun hafuura hamaadha. Ajaa'iba warra! Of dhaggeeffachuu nama barbaachisa. Isiniif hoo hiriyaan keessan kan akkamiiti? Hiriyaa akkamii qabdu? Hiriyaa gaafa gaddaaf gammachuu isin cina dhaabbachuu danda'uudha? Oo hiriyaa gaafa gammachuu keessan qofa isin cina jiru? Hiriyaa gaafa gadda keessanii quba isin hin qabu? Gaafa isin dogongortan kan isin sirreessine? Gaafa isin qoostan qoosaa keessan keessa dubbii hamaa kan barbaadu? Gaafa isin haasoftan haasaa keessan keessa jallina kan barbaadu? Gaafa isin gammaddan immoo gammachuu keessaniin mataa kan dhukkubsatu.